Waan akka daawwannoo naa qabdan hin jirtu kun adeera ijoolleetu kun. Keessa jiru kun adeera ijoollee itti naantan. Warri miidiyaa kun. Qamar tasgabbaay biraadar tasgabbaay qamaroo tasgabbaay. Kana sirraa guunne tajoollee lamaanii sirraa guunne dhiisi bira kuti. Ijoollee lamaanii fi mucaaree fuudhii maaxaan geessaa naan jette san irra jirra malee tana lamaan sirraa guunne buleessa. Akkana kun kanatti kana deemu kun jaalibsaa kiyya na baaftu. Kalaas keessaa daqiiqaa muraasa keessaa narraa ba'i moodoo kanaa. Kalaas warri mudataa kaan nama buusaa kaan nama galchaa mana hoogganuu hin danda'u akka kanatti. Dhageeffadhaa. Daawwan hin dhukkubseen biraadar. Ayyee amma ijoollee lamaan qofa barbaadna qamar. Raqama kudhaafuu irratti wal ijoollee lamaan dubbisi bas waan biraa maal irraa ibsa. Raqama kudhaafurii kam ka Itoophiyaa moo? Asitti argamu yoo. 66 ka 66. Ka 66. Mobaayilii 66. Okay. Masuudii keessaa baanteeti. Egaa suudii keessa wal ijoolleen isa bira jirti ijoolleen isaa sawwaaqa isaatti turre yaa xoofu deemaami. Irratti wal ijoollee dubbisi ati. Kana walii galuu dadhabne laal bakka tana walii galuu dadhabne naafisiin. Akkitti walii galuu dadhabne. Kana walii galuu dadhabne bakka tana bakki naafisiin walii galuu dadhabne. Hamza asirratti waliif galuu dadhabne. Wanni itti walii galuu dadhabne. Rasiidhaan gurgurama. Jaalibsaa lakkoofsa kee miseenjinaan na argi darbi. Lakkoofsa kee jaalibsaa na argi. Amma wajjinaa sun ni balla lakkoofsa kana wajjinaa sun mobaayilii isaa sun wajjin. Mais Sredin a son nom. Ahora es un reto básico tiene buen nombre que así es que se jira se lleva la. Kuno erge kharaga baba erge injirasi. Messenger rasi erge lalat. How's it going out there? لا إله إلا الله ما لي شورر كان أنت يا أخي ni harum sani itu gak jalalan ada bani me warna pakai minum ini aku ألو وعليكم السلام أيه ها Ijoollee yoo diimtuu kan garree miti. eenyuti Ani gartee ijoollee abbootii isaanii guutuu sirraan fide abbootii teenya. ati eenyu dura Ijoolleen gartee ijoolleen takka isumaan ta'a takka dheeraa. ama shaamiteeti Dhaabbatni sirraan fide baasiitti abbaa ijoolleen. ama shaami dhagee fedha walii agallume Ayyee. ijoollee mucayyoo teenyati adeeraan taa'aaf jette si dubbisiise amma adeeraan taa'aafii jee gurbaan sanirraa finne haadhallee dubbifne dureellee ta bira jirtu isumaan taa'aaf jee fixanne san ijoollee lamaan dhiisi rakkoon qabdu bira kuti sanana Sadii ijoolleen baratammaa achi lama duree qotte takka jee. dureen ta jirtu haataa amma dubbisee dureedhaami achitti Asaan Duniyaa. Duree lama jira. dureen lama hayyee duniyaa fi asaantiin dubbiseen man aboo duniyaa keessa jirtu jechuudha. Odeeffadhu. mee ijoollee afran san maqaan isaa fi shamarran afran san Asaan takka jee. asaanti takka haatum lama Duree. Ijoollee sadeen dha. okay golatoomi ta warra machaara sanoo Tawarra machaanaa kana isin deemaa. Akkana. Madaran Isin dure meetii. hayyee imaana kana hayyee garuu namaa tokko. hayyee Kana rakka yoo ta'e baay'ee hayyee waan gootu ni qabdaa. waan gootu hin qabdu Akkana miyyoo tokkitti kana gartee amma fakkeenyaaf miyyoo kana gartee abbaan akkana jee maallaqa isiin ittiin deemtu qarshii kuma torba barreessin aan jee. hayyee Isii irratti torba barreesse miyyoo ta'a irratti illee saddeet barreesse. hayyee Miyyoo tana gartee maallaqa kuma torba jeen yoo jeesse kana ni jeen irraa fudhu yoo jeen irraa dhabdi. Yoo noolii makiinaa irraa hafalanii dalagattu naa dalagattu jee. hayyee Akkana jee isaanitti illee hime. hayyee Abbichi kun immoo gartee deebii gartee immoo yakkammoo waan tana gartee inni hunduu godhin jirutti oofe amma gartee gisee ijoollee ta'an san tuman hayyee isiinis keessan makamte hayyee miyyoon guddoon san. okay diimtuun san Amma teenya san silaa akka fadhanitti fakkan silaa teenya dhaggeeffadhu. hayyee Nan dhukkubsine. tole Isii takkittii san qoftii na dhukkubse maleen. okay galatoom duuba ijoollee arraan tana amee amma shaamee wani si gaafadha ijoollee arraan tana Hamzaa fi Qamar kana akkanatti shamara rifaatuu dhabee shamaraaf diinummaa akkasiisan godhee akkasi boochise kana
Mee ati kana nama tokkottu akkam jettaan mee ijoollee tanaan mee? Wanni ettuuni. Jeebu wanni gartee ijoollee tana irratti dalagame. Maallaqa asii dhimma ijoollee adiira ta'uu san. Ayyee. Kana hunda badii ijoollee sanii fidee beekadhu. Ilmi namni miidiyaa kun raawwan qabuu malee. Okay, amma tanuma warra machaaraa san nuu baaftani ree amma san barbaanna. Deemtee barisiinis. Deemtuusi maatii qabdii mi namni kun? Akkitti deemte. Dhaggeeffadhu si namaa. Ayyee isaa tumsiisee jechaa jiran ijoolleen si beektu. Dhaggeeffadhu adeeroon hin tumsiifne. Ayyee. Yaani fakkeenyaaf gartee mijii yoo beekadhu namni tokko gartee dhugaan nama gootu malee irra diddibaan nama goositu. Yaa. Mijii yoo san. Imaan akka namtee yemmuu isaanummaanuu gartee kamarummaan mataan isaatu. Ayyee. Suuraan tun gartee tajaajilatti ergamte ijoollee teenya nalatti ergenillee. Ayyee. Osoo suuraan tun albae maalirra biyyoota nokka keessa buutee hin jeen. Ayyee. Aboo dogongora irra keessa buusanii naan jee. Amma ta dongoraa biraa kunno dogongora jenne kotti bira. Amma duuba ta dogongoraan keessa buute miciyyoon san eessa jirti? Faaxumaa fi miyyoon san eessa jiran? Faaxumii fi miyyoon san. Faaxum takka jee. Takka. Ammallee biyyoota fayyina taa'e madaadaa xiyyaati. Lama eessa jiran ijoolleen san? Taadaa xiyyaata maqaa hiyyaan dheete isa bira. Ayyee. Dalaga deeman isaan mana tokko dalagu jiran. Taankee ulfaadhu. Dalaga deeman malee. Faaxumii fi Ikraam. Ijoolleen amma fakkeenyaaf gartee namni wanni tun garuu waan irraatii miti. Ayyee. Wanni tun waan irraatii miti. Uleen tun. Amma fakkeenyaaf suuraa tana. Ayyee. Ulee tana fakkeenyaaf gartee biintoorra naqee suuraa jalatti ergi. Ayyee. Wallee bal'ana soo ilaal biintoorra naqee ijoollee suuraa nutti ergaa hin jennu fanoo irra suudii keessa jiru. Ayyee. Ijoollee teenya tana gartee aboo ijoollee tana gartee maallaqa asii gadi damaanaan furadhee. Kuma takka na gargaaraan jeen. Ayyee. Silkiiti jedhamee laa kaasuu deemsaa nuti. Ayyee. Abbootii gandaa mareechisanii gartee hattaa namni hundi warra gandaatiin silkiin laa kaasuuti. Okay, ulfaadhu. Amma kana bira naa kuti ilaal. Habibi kiyya. Ama kiyya. Shaamee kiyya. Shaamee kana bira kuti. Ijoolleen lamaan wantana warra machaalaatii fi faaxum dalagaa deeman. Akka taate seemu. Ijoolleen tun laala egaa gartee akkana taate. Suuraa kana beekadhu akka wanni miidiyaa irra guddate. Isaan gartee yaanii yookaan akka piraankii goonee gartee isaan jala erginee maallaqa irraa buufnaaf dalagan ogguusi. Ayyee. Dalagan eega dalagan booda fakkeenyaaf gartee suuraan miidiyaa irra baate. Ayyee. Ijoollee tana sadeenuu gartee fakkeenyaaf damaanummaa eegas booda gartee fakkeenyaaf faatuma yanne asaantiidha ijoollee hunda jechuun. Eega gartee damaanaas gadiitis na amantan. Abbootiinis eega silkii kaasuu ditti. Dhiisaan jeen kalaas maallaqa irraa habalaa hunda. Ayyee. Kamariis itti dhiise. Ayyee. Hatta sabayyaan tu dure tamma hote san gartee miyyoo diimtuu torma chaana kana. Isiis gartee nooli irraa hin kafalaa dhiise hunda dhiise kamar jechuu. Ole. Kamar eegatti dhiise fiidiyoon deemuu jirti qabadhu. Ayyee. Kamar immoo itti dhiise wani tun gartee hara torbaan tokko geesse. Ayyee. Edda fidan. Ayyee. Ijoollee immoo ittuu dhiisanii maqaa dalagattuu saniin gartee fakkeenyaaf dalagaa irraa kan jenni itti dhiisanii amma guyyaa kalee gartee ijoolleen tun silaa tumamtu. Guyyaa kalee silaa fiidiyoon tun ol baatu. Ayyee. Guyyaa san ijoolleen tun yaati dalagaa fakkeenyaaf tana dura jechuudha. Guyyaa amma dubbii dalagaa. Galatoomii ulfaadhu. Ayyee. Yaani fakkeenyaaf mijiyyoo diimtuu sun. Ayyee. Isaan kana keessa seenu. Osoo ijoolleen teenya akka fe'e taatee isin keessa naa jiraachuu baattee dura boosittirra. Okay, galatoomii ulfaadhu. Ijoolleen tun walumaa galattuu dalagaa deemtee dalagaa jirti jechuudha. Ijoolleen dullaa toora machaara san. Ta warra machaaraatii faaxumtuun dalagaa deeman. Laa isanii addubbii dabaafadhu. Ta warra machaaraatii dure taata silaa dara biyyaa san. Irraa kafalla jeniiti eeda bahan. Ayyee. Siigalee. Taamita dalagaa deeman tunoo. Ta dalagaa deeman laala ijoolleen teenya ijoolleen teenya tun hedduu ta'e ta'annam saddeet ijoolleen maqaa kayyaanii sibira deemte. Laan nuti wanni raasoynu ijoollee afran tumamte bicha raasoynu ta biraa keessatti naqin. Afran tumamte. Fakkeenyaaf takka miyyoo. Riyaadii saraa riyaadii deemu deemtiimi. Namni irraa kafaluu deemu san dubbiftanii isin. Waliigallee fitanneet. Lakkoo'isan naa kannaa. Ijoollee irraa kafaluu. Ijoolleen deeyte viidiyoo sii kannina. maal irraa feeta irraa kafaluu deemta. Obboleessa kiyya bar nagaa obboleessa nagaa qabbaneessuun barbaaddan akkas hin ta'e nagaa bas jirra. Qamar laal manuma kee keessa ta'anii faamilummaan ta'e barreeffama asiin habiibi dhagee as laal. Tolchan okkeedha. Dhaggeeffadhu
Barreeffama asii keessaa naa dhufaa jira. Sagalee keessaa naa dhufaa jira. Ragaa keessaa naa dhufaa jira. Qamar wal kabajnee adeemnu. Hin kabajnu. Dhugaa jirtu natti himi nama waan irraa qabu narra fidi. Kabajaan hin jirre kuma cimaa soitan. Duuba yoo kabajaan hin jira akkamii waliin jira. Maal jechuu Qamar? Abaa kun gurbaan gaangistara bar nama dhiiga nama dhugu godhe. Qorraa mana kaasanan. Isaan irratti annatti aananii. Gaazexeessariin alatti hin dhokatu bari keessa gabbee akka Hamzaa kana ta'e dubbata. Laakiin ammoo walitti shaakisinaame. Yaa obboleeyyan kee walitti shaakisinaame. Jara keenya kana goonu kutaa ibsaa mee dhiisaati. Qoy ibsaaf jara kana walitti dhiisaa mee naas min jedhu. Mee walitti dhiisaa. Yoo. Deemiti. Dawwali. Joollee amma joolleen lamaan dalagaa yaa tokko joolleen tun tawajjii bakka takka jirta guruppiin takka nam 8 joolleen tun tan bira dhufte dhageeffadhu si fidima. Joolleen afurii dhageeffadhu. Hamza. Ala afurii bidee takkaame. Hamza. Maaliif ijoollee maallaqa irraa kafaluu deemtu obboleeyyan maallaqa irraa kafaluu deemtu san maana dho'isitan maaliin citiin bakka san jirtu. Asiinis dhageessa. Guruppiidhaan si godhaa miseenjera. Miseenjeri kanaa godhifa. Kunoo miseenjeri kanaa mi godhifa. Kunoo. Ayyee qabata. Akka bakka. Gruppi godhi. Awoo Qamar keenya rabbii si musdaadhu taa'e immoo Qamar. Obsi muutii gorodha oomanii muutii gorodha hundi keessa godhi gastii haraa tokko hin dubbatina gizeen dadhabinaa isinii dabarsa. Gruppi na godhi. Mana taap koppiriin godha faamilee hundi keessanuu. Hamza ati viidiyoon cufatin mootiin qabbatin duubatti shira xaxxanii azzachaata waan taateef akkanumatti taayati. Nu bira achiin deemee. Nuti shirra kan barakamaa baafis jira barakamaa mucaa maal. Yoo gastii tanarraa qabbuune maali jaalibsa afaan oromootiin eega walii galuutiin. Lakki walii keenya bar. Sengalaan jee maal barbaadu jirta misee. Laalaa yoo qabbuune maaltu ta'a? Laalaa maaltu ta'a? Maal ta'u? Homaan ta'u. Suuteen walii galaa maal Inni kun jaalibsaa inni kun yoo badii fitti hin beekne bakka tana Oromoo qofaa jiru mucaa kunuu as bahee maaliif fuula isaa hawaasa dho'isa? Yoo waan fudhee lindoosa maaltu si galchate? Aboo Qamar kana bisi musdaa nama guddatti haasuu jirta maal taate isa? Nama kuma takkaa fi dhibba torba sadaan jira bar. Maal taate? Qaanyiidha. Rakama mucaa miti joora maal akka walitti baafadde ol deebi akka mul'atu. Ayyee. Baafaddo jedheme. Akkana isaan hojii yaa'e. Mee nama tokko burqaa jalaa bu'aa. Freedom. Munaati jesiin ol deebisaa mee. Ogutaa kelaal wayin siddaama jaalibsaa. Laal warri isaanii miqaayyedha. Anaa beeka yoo ijoolleen afran tun akkana qeessi irraa cabe anaa adreesa warra isaanii isinii kana xiyyaa qabar jaalibsaa. Anaa warra isaanii. Salaam warahmatullahi Akkaan jeeti. Ayyee. Dalagaa tana fitti afartummaadhaan dalagu jirraame. Abbaa mijoo isin dubbisiifne ijoolleen tun ijoollee warra tokkooti isin hin jenne. Kadeemu jirtus tajirtus isa san irra dawwalee jaalibsaa yoo adda baafatee ijoolleen tun taadeeraa taaboo ta'e isumaati. Qamar. Ayyee. Dubattee moo dhuman? Dhumatti. Oomani ooma sin dhuman. Qamar. Bijoo maali hayyee waan irraa? Qamar. Ijoolleen amma lamaan sibira jirtu dhumatte. Obboleessa kiyya yoo dalagaatti. Haya. Yoo dalagaatti hin arkin. Uummata Oromoo irraa walitti qaqqabnee xatilleen haqa kee irraa sii galchina.